Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya egaa har'aa akkuma beekamu jireenyi widdiidha. Jireenyi widdii waan ta'eef daabboo daabboo muuzii ture. Ani garuu kanan fayyadama. Kun maa jettanii gaaffii isinitti ta'uu danda'a. Gaaffii isinitti ta'uu danda'a. Kun jechuun important baay'ee barbaachisaa kan ta'e jireenya widdii keessatti kan galma nama geessisuu danda'u mootummaan kan irraanfateeru ani argadheera. Ilaalaa. Kan. Kun jechuun maqaan isaa eenyudha jettanii tilmaamuu dandeessu. Tilmaamaa jiru. Kun amma gaa kanaan akkamitti akka nyaatamu amma baay'ee ariifadheera dhaggeeffattoota keenya. Amma gaa jireenyi wuddiidha. Wuddii bichaa miti. Rikkaashiidhas. Hirmi tufaa. Tufaa hirmi. Kanaaf akkasin jechuun barbaada. Amma gaa sabiskiraayibiin barbaachisa. Nama sabiskiraayibii naa godheef immoo kana laa'a. Isa mootummaan irraanfateeru kana. Kana mana laa. Kanadha. Nyaadha. Eegachuun hawwuun kun hin ta'u. Maa goonaa miti. Hirmi tufu wagga. Gara fuulduraatti jireenyi widdii ta'uu danda'a. Hirmi tufi. Tufi hirmi. Tufa hirmi. Haadha of beeksisuu ma dhufe. Gara fuulduraatti garuu qophii adda addaatiin akka walitti dhufnu nan amanaa. Sabiskiraayib gochuu adaraa hin dagatiina. Viidiyoo koo kana share, subscribe, comment gochuu akka isin hin dagan nan beeka. Uummata qashtii adaraa subscribe naa godha. Egani ani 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 otuma nyaadhu mummuun isinitti himaa. Maali baay'ee baay'ee jireenya ulfaachaa jira. Nyaatanii ma du'uu wayya iyyuu. Dhaabatanii du'uu nyaatanii ma du'uu wayya. Kanaaf ani biraa waan an jedhu hin qabu. Hin dhibe muuziin hin dhibe. Ani muuzii muuziin dhibennaan nuugii jedhama daga nuugii kun. An biraa waa biraa keessa hin galiina. Maa ataa tarii jettanii nuugii. Gurraacha. Kana kanaaf baay'een isin jaalladha. YouTube ko subscribe godhaa. Gara fuulduraatti wajjin jirra. Hin hojjennaa. Hirmi tufna. Cubbuun karaa addaam seenee nu gabroomsee sitti addaan nu baase. Iddoo gaarii sanaa gowwoomsaan seexanaa fuudhee achi nu baase. Abbaa wajjin qixa isaa si taasisu ulfina kee homaatu lakkoofne. Samiirra gabbuutee hoolaa araaraa taatee nuyi dhiigaan firoomne. Anaafati gargar baanee turre dhiigaan araaramne. Anaafati gargar baanee turre Yesuusiin araaramne. Anaafati orma taanee turre dhiigaan araaramne. Anaafati orma taanee turre Yesuusiin araaramne. Akkam na jaallattanani naaf ulfina kee kanniiste Naa birmattee mariifattee arfii du'aa du'aa goote. Saafuu safuu daraara kee cuubbamaaf laattee mirga kee geeddarteetta margama koo maal maal dinqii daraarri kee. Akkam na jaallattanani naaf ulfina kee kanniste naa birmattee mariifattee arfii du'aa du'aa goote. Saafuu safuu daraara kee cuubbamaaf laattee mirga kee geeddarteetta margama koo maal maal dinqii daraarri kee. Si'oolitti gadi buutee mootummaa du'aa onsitee waanjoo siif hin malle baattee faayina koof karaa taate dinqiin kana caalu hin jiru faayinni koo faayaa kooti dhiiga kee dhiiga qulqulluu naan laaftee fannoo irratti. Koofoo dhangaggaa dhugdee fiixaan baastee fayyina koo abbaa fooniif dhiigaa miti sitti waamamu eenyummaan koo. Dhagna haaraa uffadheeni si wajjinan du'aa ka'e maafan maqaa keen faarfadhu cuubbamaatu luba ta'e. Maal jedhee deebisu kan keenan teessisu rakkoo sana raasee situu narraa kaasee. Olmaa kee fannoo gubbaa sanaa yommuu teessee regdu lubbuun koo qaraanii horra naaf ooluun kee naaf ta'ee bu'uura fayyuu koo. Ulfina koo gateen si faarsaa fuula kee duratti gad jedhee waanjoo du'aa narraa cabsitee ulfina guddaa sirraa argadhe. Maal jedhee deebisu kan keenan teessisu rakkoo sana raasee situu narraa kaasee. Herrega jaalalaati ofiitti naa qabee abdii koo haaresseef Yesuus dhaabbata koo jabee gulantaa lakkaa'eetu na tarkaanfachiise madaa darbee baay'ee gooftaan na irraanfachiise haasaa mararraadhaan garaa koo moogise jaalala gubaadhaan onnee koo na baqse qoraasee danfiseetu dhimbiibii na baase.